Gatii cubbuu Iyyesuus nuuf jedhee jirma gateetti itti baate jaalala namaaf jedhee lubbuu isaa du'atti laate. Maaddii irratti wajjin hirmaatee meetii 30 dabarsee laate. Yihuudaatu garaa jabaate. Fannifamuun isaa nuuf jedhee dhugee xoofoo. Nuuf dhugee xoofoo dhangaggaasanii seenaa isaa himuun qoofanaafanii. Bakka namaa bu'ee baate hundumaa callisee fannootti ol ba'ee harka isaa bal'isee. Gatii cubbuu ilma namaa lafa onaarra jooree cubbuu namaaf jedhee fannoo gubbaa oole. Du'atti faradanii osoo nagarre cubbuusaa jaalala namaaf du'atti kenne lubbuusaa. Ofii du'ee namarraa funyoo du'aa hiikee namaaf jireenya laatee ofiisaa dhiigee. Ba'aa namaa baatee hundumaa obsee nuuf dafqa dhiigaan makaa coccobsee. Jalloonni gooftaa ajjeesuuf billaan itti duulanii erga du'ees dhagaa irra tuulanii. Awwaala isaa hedduu qacaranii eegsisanii balleessaa malees itti faradanii reebsisanii. Du'e awwaala seeganiiru balleessaa malees itti faradanii reebaniiru. Jaalala kootiif bu'ee ba'ee gindillaas baatee lubbuunis du'ee guyyaa sadaffaattis du'ee ka'ee. Dubbadheen fixu oolmaa inni naaf godhe Yesuus ka'eera du'as mo'ee. Jaalala koof jedhee qaama isaa madeesse dhiiga isaatiin cubbuu koo narraa dhiqee balleesse. Iyyesuus goota lafee bade walitti deebisu du'a mo'ee ka'e kanaaf kanan leellisu dhiigaan na bitee kan isaa gannan teessisu. Hin dagadhu oolmaa hedduu narraa qabda jaalala keetu jaalala namaarraa adda ati soo jaalala kootiif kuftee cabda. Hidhadhee ka'eera kaayyoo dhiigaa galmaan ga'uuf ka'ee duubatti hin deebi'u wanta baraa ta'uuf. Jaalallee koo bakka abbaa bakka haadhummaa akkamittan ibsaa jaalala kee jaalala waaqummaa. Yoon si waamee al tokko nan dabarfattu ati dhuguma jaalallee kootii kan nama rarfattu. Dhiigaan narraa dhiqee narra hin jiru oonni Iyyesuus isa du'a mo'ee ka'e dhagoonni. Dhiiga isaatiin xumurameera gatiin cubbuu koo tasumaas malee jiraachuu hin danda'u lubbuu koo. Iyyesuus isa jaalalaaf malee jibbaaf iddoo hin qabne hin jiru hiriyaan akka isaatti jaalatu iyyuu kufee naan cabne. Iyyesuus isa jaalalaaf malee jibbaaf iddoo hin qabne hiriyaan na jaalatu akka isaatti kufee naan cabne. Hiriyaa koo gaafa harkaa dhabaa himee eenyutu akka isaatti kufee naa caba. Jaalallee koo isa jaalala koof iddoo naa qabu hin jiru hiriyaan akka isaatti kufee naa cabu. Anuu keetii humna koosiin hin malfadhu ati gaaddisa kootii gaaddisan jalatti aara galfadhu. Si malee hin agarree kan rakkina koo naa beeku siidhaa kanan jalatti baqadhu gaafa beelaaf deebu. Dhiiga kennaaf xumurteetta dhimma koo ani damee keetii ati jirma koo. Takkaa hin agarree Yesuus akas caalu ati qaroo kootii kanan ittiin ilaalu. Seenaa kee dubbachuuf keessi koo hawwaadha qoricha maqaan kee anaaf dawaadha. Lakki harka kee malee harka namaa naa wayyu harka keetii kanan irraa nyaadhee irrattis bayyu. Sirraa addan ba'u namnis na otoksu ani sitti dhameera hamtuu sirraa nan fottoksu. Galaanni guutus yaaddoon qabu qaba markaba Iyyesuus Daawitii kootii keessattan argama. Innaan si faarfadhu na gammada guutuun qaama kootii atanaafan handhuura qaama kootii. Bakka hir'ina koo ofiisaa dhaabbate anis Iyyesuusiif kaadhima dhiigaan na jaalate. Oolmaa inni naaf godhe fuuldura koo jira tarreeffame akkana keessaan bannetti keessa kootti barreeffame. Ani si wajjin eegaleera qabsoo hiriyummaa walirraa qabna soo dhiigaan kan dhufe firummaa.